jechuudha ani viidiyoo gabaabduu irraa waraabee fidee saariin jechuudha viidiyoo dheeraa as baatee laayivii irratti jechuudha gaaffii uummattoota haalaan qas jettee seeraan deebisteetiin jirti jechuudha. Akkuma amma isin sagalee irraa muraasa dhaggeeffatan irraa jechuudha. Yeroo dura namoonni baay'ee kan isaan jechaa turanii kan nuti dhageeyaa turre namoonni isaanitti siqanii fi akkasumallee namoonni rileeshinii walii qaban jechuudha. Akka himanitti Joosiin akka inni saarii waliin rileeshinii qabu walitti dhufeenya qabu booniin inni beekti sababa beektuuf garuu callisaa turte amma immoo argagaxxee seeraan erga barteetii gara lubbuu isheetti faraddeetiin jirti. Akkasumas immoo hojii fakkeessee yeroo manaa ba'etti saariidhaan ofitti waamee saarii waliin yeroo itti jaalala isaanii ibsatan namni immoo viidiyoo waraabee gara boonii ergee booniin san booda gara lubbuu isheetti faraddee kan jedhutu jira. Gaaffii kanarratti isheen deebii kenniteetiin jirti jechuudha. Erga gaafa jetteeni erga gaafa ajandaa ta'ee anaaf inni adda baanee kaanee ajandaa ta'eeti isaatiin bilookii godheen jiraatti viidiyoo ishee kaleessa ishee laayivii irratti odeessite dhaggeeffachuu dandeessu. Isaatiin bilookii godheen jira waan inni poosti godhu waan inni godhullee tasayyuu wal arguu hin dandeenyu erga gizee ajandaa miidiyaa kanaa taanee lolli gidduu keenyatti uumameeti ani takkaa isatti barreessee hin beeku innis natti takkaa barreessee hin beeku maaliif biloog wal gooneetiin jirra garuu isheenis na tuqxeetiin hin beektu ishii faana immoo waan ishiin poost gootu nan argaa bilook waliin goone walisin tuqne isheenis ajanduma duraa sanaan cal narraa jette anis cal isheerraa jedhe ani kana jiru finfinne otoo hin taane dirreen jira barumsarran jira waanan ta'eefi anaaf isaan kallattuma wal arginullee hin qabnu jette yaada ishee kennatte jechuudha. Namoonni baay'een guyyaa sana sababa du'uu ishee kan ta'e si'i maaf as baatee immoo hin dubbanne ree erga ati sana keessaati hoomata akka hin qabne erga ati du'a ishee keessaa harka hin qabneeti yookiin immoo walitti dhufeenya joozii hin qabneeti akkamitti as baatee hanga yoonaa dhugaa boonii otoon dubbatiin turteeree gaafa jen akka amalasaa jette dhaggeeffataniitu yoo ta'e akka amalasaa dubartii biraa wajjinii malee ana biraa wajjinii miti akka amalasaa itti gaa dubartoota ariya fakkaata akka amalasaa dubartoota biraa wajjin otoo inni akkas ta'uutii argiteetu malee ana faana miti anaan keessaa na baasaa anis immoo akka nama tokkootti booniif nama gaddee nama booyeerudha yeroo sanatti garuu arraba namaaf yookiin immoo jechoota namoonni naan jedhaniif jecha yaada koo as ba'ee ibsachuu hin dandeenye namoonni garuu akkanatti haqaaqanii yookiin immoo murtee anarratti murteessanii taa'aa jiran guutummaa guutuutti nan beekaa garuu immoo waaqayyo na argaa ani kana keessaa hin qabu jettee jechuudha. Dhugaa ishee as baatee dubbatteetiin jirti jechuudha. Dhugaan boonii immoo jette dhugaan boonii immoo kan inni jiru Joosiima harkadha jechaa jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf akka yaada keenyaatti nuti akka namummaa keenyaatti yoo ishiin sababa taateyyuu jennee yoo odeessineyyuu jechuudha inni abbaa manaa ta'eetu hin jechuudha inni abbaa manaa ta'ee har'a haati manaa isarraa foxxoqxee namni jireenya hanga kana isatti jijjiiree bakka jireenyumayyuu haafu jireenya dhiiseetu namni tokko muka gaaf tokko jala dhaabbatee bokkaa caamsate yookiin immoo caama jalatti qabbaneeffateyyuu mukichi sun gaafa jigu yookiin immoo gaafa mukti sun muramu jechuudha namatti dhaga'ama nama gaddisiisa jechuudha. Garuu Joosiin hanga har'aatti hanga saariillee as ba'ee yaadasaa uummataaf otoo hin hiriin turuunsaa akka yaada mataa kootti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf kan akka budaatti ishee nyaata isa je'ee yaada'ani dhugaa dubbachuuf taanaan sababnis isuma garuu as ba'ee jechuudha yaada isaa ibsachuu dhiisuunsaa rakkoo guddoon mataa isaarra akka jirtu beekamaadha guutummaa guutuutti jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf saariin hanga kana qulqullummaan as baatee dubbachuun ishee dhugumatti akka namicha kana faana hin jirre himaatti jirti. Dhugaamatti immoo namoonni bakka yeroo sanatti akka waan saariin finfinne keessa jirtu akkasumas immoo Joosiin gadi ba'ee galmas galas ishii argu akkas waan akkasitti fudhachaa ture jechuudha. Ishiin garuu guutummaa guutuutti barumsa koorra jira jireenya mataa koo eegaleen jira.
ani yaada koo isarraa kaasee jireenya mataa kootiitiin eegaladheetiin jira. Nan tuqiin siin tuqu jedhee durumaa irraa deemeetiin jira. Ammoo namoonni baay'een joosii koo kan jettu faa barreessanii joosii koo kan jedhu faa maqaa kootiin feesbuukii kootiin maxxansaa turan. Isaan kun warra foloo barbaacha yookiin immoo warra miidiyaa isaanii guddifachuuf jecha maqaa kootiin banatan malee gonkumaa ana miti jette jechuudha. Sirriidha. Feesbuuka ishee yoo ilaaltanis saarii kan jedhu piroofaayilii saariidhaan kan jiru nama 5-6 oliidha jechuudha. Akkasumas tiktookii irrattis jechuudha nama 5-6 oliidha jechuudha. Kanaaf saariin karaa mataa isheetiin as baatee badiin ani godheeru tokkollee hin jiru. Yakka ani hojjedheeru tokkollee hin jiru. Harka ani keessaa qabullee tokkollee hin jiru. Dhugaan boonii jaallattanis jibbitanis joosii harkaa barbaadadhaa malee lammataa anaan maqaa koo hin dhahiinaa. Anis akkuma keessan akka nama tokkootti boonii jabduu cimtuun nama hundumarraa foxxoqxe akka nama tokkootti nan ishii kabaja, nan ishii jaalladha. Ishee waan goote hin qabdu. Ishiin immoo kan isheen lubbuu ishee balleessite immoo sababa joosiiti. Joosiin immoo amala isaati jettee as baatee konfiidensiidhaan jechuudha viidiyoo baatee dubbatteetiin jirti jechuudha. Egaa hundumti keenya waan baay'ee odeessaa turre dhugumatti ani yeroo duraafu dhugaa dubbachuuf taanaan dhuguma isatu haqee isheetti barreesse. Ishiin immoo akkamitti erga isaan jireenya isaanii eegalanii gidduu galtee kana gooti kan jedhu saariitti aaraan ture. Garuu har'aan kaasee saariirraa kaaseen jira ija koo jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan dubbatattee jirti, himattee jirti jechuudha. Dhugaan joosii dhugaan boonii akkuma jedhamee akkuma isheen himte joosii harka jira jechuudha. Joosiin yoomillee taanaan as bahee dhugaa boonii sabaaf himuu qaba jechuudha. Isiniin jedha obboleewwan kiyyaa turtii gaarii isiniif haa ta'u.